Kam jirtu maatii waan qubee akkaadaamii baga nagaa gara YouTube chaanaalii keenyaatti dhuftanii har'a barnoota baayoloojii kutaa 10 unit 4 boqonnaa 4 cell cycle part 1 cell cycle subtopic jedhuun qabadhee isinii dhiyaadheera akka nu hordoftanii gamuun isin affeera gara barnoota keenyaatti waliin ceenee ilaalla. Objective of the lesson cell cycle can jedhuuf objective of the lesson define cell cycle. At the end of this lesson we are going to define cell cycle can jedhu ibsitu outline the different stages of cell cycle. Cell cycle keessa stage 1 jiran addanii baafattu outline the series of events taking place in the cell cycle. Event adda addaa yookiin ta'iiwwan adda addaatu jiru cell cycle keessa tokkoon stage keessatti ta'iiwwan ta'an phenomenon achi keessa jiran addaan baastanii barreessuu danda'uu qabdu. Then recognize the occurrence of cancer cell due to failure in controlling cell cycle. Cell cycle kun immoo control dha. Control alayo bahu kan akka cancer cell develop ta'e jechuudha. Kanaaf isa kana akkamitti canceriin occur ta'aa isa jedhu kana recognize gootu jechuudha. Dhumarratti you appreciate the work of renowned Ethiopian geneticists. Ethiopian geneticists warra ta'anii saayintistoota tokko appreciate gootu jechuudha. Maaliif bu'aan barnoota keenya isaan irraa dhufe qorannoo isaan irraa waan ta'eef. Chromosomes, DNA and the gene kan jedhu ilaalla jechuudha. Isaan kun cell divisionidhaaf beeziidha yookiin immoo hundee waan ta'aniif chromosomes, DNA, genes waan jedhu kan ilaalla. Chromosome, DNA, gene waan jedhu kan duratu ilaalee dura eessatti argamu isaan kun waan jedhu ilaalla. Isaan kun seelii keessatti kan argaman. Seelii immoo barnoota keessan baayoloojii kutaa 9 keessatti waa'ee seelii barattanii jirtu jechaadha. Kanaaf sana yaadachuun baay'ee barbaachisaadha. Seelii keessatti immoo nucleus keessatti kan argaman jechaadha. These are genetic materials or hereditary determining materials jennee warra waamnu. Chromosome, DNA, and genes waan jennu kuni kan immoo nucleus keessatti kan inni exist ta'u yookiin immoo argamu jechaadha. Kanaaf kaayyoodhumti cell division yookiin cell cycle jennee waamnu hereditary determining material kana from parent to offspring transmit gochuudhaaf yookiin dabarsuudhaaf jechaadha. Kanaaf dhaalli sanyii yeroo tokko barnoota akka barataa barnoota baayoloojiitti warra keenya irraa dhaalli kan jedhu ni jiraata. So how these hereditary determining materials pass from parent to offspring waan jedhu cell cycle kana keessatti kan ilaallu ta'a jechaadha. Dhaalli sanyii kun akkamitti warra irraa gara ilmaaniitti daddarbaa inni jedhu bu'uurri isaa cell division yookiin immoo cell cycle dha jechaadha. Cell cycle kun immoo karaa chromosoomii yookaan DNA yookiin immoo gene kan jedhu kana jechaadha. Maanni hariiroon isaanii chromosomes, DNA and genes kan jedhu kana ilaalla. Jalqaba irratti positioning yookiin bakki argama chromosome, DNA, gene jedhu kun nucleus seelii keessaa erga ta'e tokkummaa fi garaagarummaan chromosomes, DNA and gene waan jedhu immoo itti fufnee kan ilaallu ta'a jechaadha. Diyaagiraamii kana deeggaramne by the help of this diagram we identify distinguish the similarity and the difference between chromosome, DNA and the gene. Chromosomes are a thread-like structure. This one is chromosome, a thread-like structure. Waan akka fo'aa yookiin kirrii fakkaatanii qal'atanii dheeratanii jechaadha. Chromosome jennee kan waamnu kun made up of protein called histone and DNA. Kanaaf here DNA jedheera. DNA plus a protein histone inni kan waamnu isheen kun irratti dha'amtee idaadha DNA irratti walitti maal ta'a jechaadha chromosoomii ta'a jechaadha. Chromosomes jennee kan waamnu jechaadha. So chromosome kan jennu kuni the histone plus DNA jechaadha. So chromosomes exist in pair. Chromosome kun immoo nucleus seelii keessatti kan isaan argamanii pairiidhaan jechaadha. A pair of chromosome kana maal jennee waamna? What we call diploid jennee waamna jechaadha. Chromosomes exist in pair. This pair of chromosomes
are said to be diploid. Organism which contains this pair of chromosomes is diploid organism, in which one chromosome is always inherited from the mother and the other one is from the father. Haploid in the wamna, a single chromosome from mother. Here, mother, father. Father one a single chromosome from mother, a single chromosome. Chromosome in laman kanarati diploid. A pair of chromosome. Chromosome chimlite inherit nature. Character walakasa 50-50 in nature. 50% inheritance character is from mother and 50% character is inherited from father. Character in Shatama, Adara, character in Shatama, Apara, inherited Taja. Kanavi organism in diploid is organism. Each of us to go to Kenya, diploid organism in the nature. A diploid organism can get a navy, a chromosome to Kola Kaisa, 100% chromosomic amakinism from mother and 50% from father in one and nature. So, chromosome jennee kan waamnu ishee kana guutummaan ishee chromosome jennee waamna. Bakki argama ishee nucleus seelii keessa akka taate nutti agarsiisti. This one is chromosome. Chromosomiin kun thickend gaafa taatuu fi short taatee gaafa ijaan mul'attu bifa kanaan argina jechuudha. Yeroo cell divisioniiti yeroo isheen thickend taatu jechuudha. Barnoota keenya fuulduraa keessatti yoom thick taati yoomiin akka ishee mul'atu bifa kanatti gabaabbattee fudhattee kan jedhu kan laallu ta'a. Kanaaf ishee kana chromosome jennee waamna. Chromosomiin kun tokko tokko ishee immoo lama ishee bakka tokkotti cimdii kana sister chromatid jennee waamnaan jechaadha. Sister chromatid jennee waamnaan bakki itti wal qaxxaamuran kun immoo centromer jennee waamnaan jechaadha. Wiirtuu seelii irratti bakki genetic materiaalii kun itti argamu nucleus here ishee kun immoo seeliidha jechaadha. Kun immoo cell membraneidha jechaadha. Here termiin kan biraa gene kan jennu jechaadha. Genein immoo maali? A segment of DNA dha jechaadha. DNA segmentiin ishee yookiin kutaan murtaa'e DNA what we call it gene jennee waamna jechaadha. Gene is a segment of DNA jechuudha. Kanaaf figuriin kun chromosome DNA and gene kan jedhu asirraa addaan akka baaftanii nan hubadhaa yookiin immoo nan abdadha jechuudha. You identify chromosome DNA and gene tokkummaa fi garaagarummaa isaanii the difference and similarity of chromosome DNA and gene waan jedhu here DNA is a very in every cell in your body. In every our body, in our every cell in our body, which consists of DNA. DNA ni kabata jecha. Selin igata, selin nerviata, selin masha, selin lafe, selin kamu genetic material ni kabata jecha. DNA genetic material ni kabata jecha. So every cell in the body consists DNA, the genetic material. Chromosomes are found which carry your DNA in the nucleus of your cell. And have chromosome which is carrying DNA, hereditary determining material, which is exist in the nucleus. Nucleus is cell case at the chromosome, nucleus case at the chromosome of case DNA of case. So, garachanu takuma jenne DNA plus histone protein gaafa ofirratti dabalatu chromosome ta'a jechaadha. This histone is wound around the DNA. DNA kana golga jechaadha. Golgaan proteinii ala DNA dhaan golgee jiru histone jenna. Histoneedhaan DNA gaafa golgamu chromosome ta'a jechaadha. So, DNA looks like a spiral staircase. Double helix fakkaata jedha. Double helix jechuun inni tokko isa tokko irratti marameetu jechuudha. One is twisted over the other. Bifa kanaan
waan akka filoo walirratti dhahamee fakkaata jechaadha DNA. DNA double helix gaafa jennu structure akkasii qaba jechaadha. One is twisted over the other. Bifa kana kan qabu this one is what we call double helix. The ranks are base pairs. Ranks gaafa jennu ishii kana asii ol qabnee otoo dhaabne let's say ishiin dalgaa diyaagiraamiidhaan isinitti agarsiise kana gaafa structure kana akkanatti develop gaafa goonu waan akka masalaalee fakkaata jechaadha si'oodee. The ranks these longitudinal lines sarara dalgeeti jechuudha. DNA kana dalgeedhaan two strandii kana strandii dachaa kana kan wal qabsiisan jechaadha yookiin kan walitti hidhan jechuudha. What you call nitrogen bases. Nitrogen bases. Nitrogen bases kun immoo kanneen akka adenine here adenine join with thymine. Here cytosine with guanine. Here thymine with adenine. Here again cytosine guanine. Here adenine thymine. Guanine cytosine. Bifa kanaanii nitrogen base pair jennee waamna jechuudha. The nitrogen base pairs are adenine, cytosine, guanine and thymine. Four nitrogen bases in DNA structure. DNA structure keessatti nitrogen base afurtu jiru jechuudha. Isaan kun raangii isaa uumuu jechaadha yookiin sararoota dalgee kan uuman yoo ta'ani waan asii ol dhaabate kana immoo the upside strand immoo kan inni irraa uumame phosphate the phosphate one the phosphate PO4 and 5 carbon sugar C5H10O5 a 5 carbon sugar deoxyribose inni kan waamnu abbaa carbonation irraa jechaadha. Kanaaf there is phosphate there is sugar phosphate here sugar phosphate sugar akkasitti uumama jechaadha. Again this strand again which is made up of phosphate sugar here again phosphate sugar bifa kana phosphate sugar jecha deema jechaadha. So the upside strand is made up of phosphate here sugar phosphate again sugar here again phosphate here sugar here phosphate sugar. The nitrogen base attachment is at sugar 5 carbon sugar here let's say thymine with attachment sugar and the thymine with adenine the adenine with sugar. Here again sugar cytosine join with guanine which attach with a 5 carbon sugar. Here again the cytosine attach with a 5 carbon sugar. Kanaaf the ranks kan jennu sararoota dalgeeti yookiin the attachment of the two strands attached by nitrogen base which is made up of nitrogen base adenine cytosine guanine thymine warra jennu jechaadha. The rides kan jennu the upside strand rides kan jennu sararoota kana lama jechaadha which is made up of 5 carbon sugar and phosphate molecules. Phosphate molecule PO4 jedhee kana ibsee fi 5 carbon sugar C5H10O5 kan jennu S gabaabsee represent kan taasise jechuudha. So phosphate molecules and sugar molecule irraa 5 carbon sugar deoxyribose jedhee kan waamnu irraa uumamu jechaadha. Nitrogen base illee kan walitti hidhamu sugar irratti jechaadha. But not phosphate irratti kan taane hubachuun gaariidha. Here G kan jennu gara walitti
akkuma ilaalle gene is a small section of DNA. Here gene is a segment of DNA, a part of DNA which coding for a specific protein. Protein is specific taate code gochuudhaaf gargaaru jechuudha. Here gene a section of DNA structure that contains a set of instructions that determine the characteristics of an organism, which is a specific character determined by a specific character. The gene is a basic structural and functional unit of inheritance in nature. Kanaaf gene kun basic character structure determined by is a basic functional inheritance unit jedheti lafa kaa'ee jira. Kanaaf kanarraa kaanee waa'ee especially warra multicellular organismii ta'an keessatti gene hedduu akka qaban gene thousands of gene exist akka ta'e yookiin akka qabaatan beekuun barbaachisaadha jechuudha. Erga hammana jennee gara cell division yookiin qabiyyeen barnoota keenya bakka kanaa jalqabaa maaliif genetic material inherited ta'a pass ta'a karaa cell divisioniidhaan waan ta'eef jalqaba keessatti waa'ee DNA chromosome gene kan ilaalle jechaadha. Cell division kunis kan inni gaggeeffamu cell keessatti especially nucleus jechaadha. Nucleus division cytoplasmic division gaggeeffama jechuudha. Kanaaf asirratti asirraa kaanee gara ijoo barnoota keenyaatti kan seenu ta'a. Diploid versus haploid waan jedhu. Maalni diploid kan jedhu is biological term in cell division yookiin cell cycle keessatti termi biologicalawaa beekamuudha jechaadha. Kanaaf isaan kan asirratti hubachuun barbaachisaadha. Here diploid jechuun a cell that consists homologous pair of chromosome kan qaban jechaadha. One form of each parent chromosome, pair of chromosome. Warra tokkorraa akkuma asirratti ilaalle multicellular organism inherit a single chromosome from here, let's say mother, here father. We inherit, or the daughter cell inherit one chromosome from father and one chromosome from mother, which form a pair of chromosomes. This pair of chromosomes is homologous chromosomes. This homologous chromosome is diploid. That means which is represented by 2n n lama. Yookiin number of chromosomes lamaan baay'ata jechuudha. N is a chromosome. The chromosome number is in the diploid 2. A single chromosome tokko qaba yoo ta'e organismiin suni pairiidha yookiin immoo chromosome cimdii tokko jenna jechuudha. Because of homologous chromosomes, a pair of chromosomes, which found in somatic or body cell. Diploid chromosome kun eessa keessatti argamaadha? Asii terminology lama qabna. Somatic gamete waan jedhu. The gamete one is haploid. Gametiin haploid. Gamete jechuun sanyii waan saalaa jechaadha. What we call the sperm cell and the egg cell. The egg cell and the egg cell is haploid. But other than the sperm cell and the egg cell, all the body cells are somatic cells. These somatic cells are always diploid, which exist in pair, which consist a pair of chromosomes. For example, human consists 23 pairs of chromosomes or 46 chromosomes. From 46 chromosomes, 23 is from mother and 23 is from father, which form a pair, 23 pairs of chromosomes. A pair of chromosomes are said to be homologous chromosomes. Character tokko determine godhu jechaadha. Homologous chromosomes gaafa jennu which determine similar character determine godhu yookiin immoo similar feature yookiin character wal fakkaatu determine godhu jechaadha. The haploid chromosomes represented by N or a single chromosome, one chromosome. 1 times N. N is a number of chromosomes. So, which is found in gamete or sex cell, sperm egg cell. Example, human
gamete cell contain 23 single chromosomes. The sperm one is 23 single chromosome and the egg one 23 single chromosome. This one is again single. During fertilization, when the egg cell and the sperm cell to be joined together to form the zygote during reproduction, which form 23 pair. The chromosomes are paired, the single chromosomes, which form a pair of zygote. So here, parent cell, here parent, the parent one is diploid to N. Here the gamete which is formed by the parent is haploid N, and during fertilization the zygote formed. The zygote is diploid to N. Zygote is diploid to N, the zygote. So always the zygote is diploid. The gamete is haploid, N number of chromosomes, that means 23 single chromosomes, and the zygote which is formed due to the fusion of the sperm cell and the egg cell, the zygote is 23 pair, and the parent one is again diploid. So the gamete is haploid. Here the parent is diploid and the zygote which is formed due to the fusion of two gamete cells to be again diploid. You identify the haploid. As I think you identify haploid and the diploid. In diploid organism, chromosomes exist in pairs. Each pair are called homologous chromosomes. A pair of chromosomes which determine a single characters said to be homologous chromosome. So you identify this terminology or understand this terminology as I think. Homologous chromosome kan jedhu kana kan addaan baastan. Yaada homologous chromosomes jechuun don't worry addaan hin baafnessu ta'e itti deemnee kan laallu ta'a jechaadha. Here homologous chromosome jechuun kaaraakterii tokko determine godha jechaadha. For example, waa'ee rifeensa qaama keenyaati yookiin waa'ee ija keenyaati yookiin immoo waa'ee hojjaa keenyaati determine godhu ta'e lama ta'anii determine godhu jechaadha. Fakkeenyaaf inni tokko hojjaa dheeraa akka qabaannu godha. Inni biraan immoo warra keenyarraa kan dhaalle maatiin keenya hojjaan gabaabaa dhawate immoo gabaabina du'aarfisni determine godha jechaadha. Kanaaf lama ta'aniiti kaaraakterii tokko determine hamma hojjaa murteessuu jechaadha. Inni tokko gosa halluu rifeensaa murteessuu danda'a. Inni tokko skin color determine gochuu danda'a jechaadha. Inni biraan immoo blade type determine gochuu danda'a jechaadha. Inni so on. And the other one is ear shape and so on. Kaaraakterii adda addaa. But a homologous chromosomes determine only one character. Kaaraakterii tokko jechaadha. Qofa determine godha. Homologous chromosomes are pairs of chromosomes within the same cell that share similar structure. Structure wal fakkaatu determine godhu jechaadha. Homologous pair gaafa ta'anii kan dhiiga determine godhuu fi nervii determine godhu iddoo tokkotti dhufan jechaadha. Nervii determine kan godhan a pair of chromosomes which determine a nerve. A pair of chromosomes which determines the blood cells pairs together, so which determine similar characters like length, shape, centromer, position, genetic content, and so on determine. Here, let's say this one is a single chromosome which is during a fusion of gamete, which is from mother, let's say. From mother, ishiin bifa cuquliisaa qabdu kun maternal jennu, ishii kan immoo paternal from father irraa kan dhufte haa taatu jechuudha.
Kanaaf isheen father irraa dhufte kunii fi from mother kan dhufte kun iddoo tokkotti gaafa dhufanii determine kaaraakterii tokko godhanii homologous chromosome jennee waamnanii jira. Homologous chromosomes. Don't forget, yeroo tokko terminology kun wal jalaa fakkaatu. Homologous chromosomes gaafa jennu a pair of chromosomes jennee kan waamnu jechaadha. Chromosomii lama jechuudha. But each individual chromosome immoo sister chromatids qaba jechaadha. Individual chromosome tokko sister chromatid qaba jechaadha. This one is what we call sister chromatid of an individual chromosome. Again, each individual sister chromatid army qabdi jechaadha. This one is the centromer jennee waamna. At point the sister chromatids attached together or crossing each other. Iddoo itti sister chromatid warri jennu lamaan itti wal tuqan kun centromer jennee waamna. Centromerii kanarraa ka'ee distaansii ishii kana lamaan yoo ilaallu kan gadaan kun irra dheerata jechaadha. Kanaaf ishii kanaanii waatiin kun long arm jennee waamna. Ishii kana immoo short arm jennee waamna jechaadha. Kanaaf ishii kana lamaaniin homologous chromosomes, these are sister chromatids. So identify that. Homologous chromosomes jechuu fi sister chromatids jechuun tokko akka hin taane hubachuun gaariidha jechaadha. These two ishii kana lamaan immoo non-sister chromatids jennee waamna jechaadha. Gara achaanitti waan ilaallu waan qabnuufani. Non-sister chromatids yeroo cell division yeroo isaan kun walitti hiikanii cross itti wal godhan ni jiraata jechaadha. Information yeroo isaan exchange itti wal godhan. Kanaaf asuma non-sister chromatids are crossing each other gaafa jennu ammoo asitti walitti dhufee akkamitti waan jedhu kun gaaffii uumuu danda'a. Zan deeply ilaala yoo adeemnu yaadaan qabattanii sister chromatid jechuun maal jechuudha? Non-sister chromatids, homologous chromosomes you identify. Isa kana addaan baafatanii godhee yaada. So be in mind. Isa kana otoo dagatiin gara qabiyyeetti aanutti dabarra jechuudha. Cell division waan jedhu ilaalla. Hirmaata seelii. Maaliif barbaachise? Why do cell divide? Maaliif hirama seelii? Tokko, to reproduce. Itti fufsiisuudhaaf wal hormaata. To continue reproduction. Inni biraa to grow bigger. Dabaluudhaaf. Fakkeenyaaf daa'imni tokko ni dhalata. Akkuma dhalateetti ni fuuchaadha. Guddachaa deema yeroo murtaa'e. Kanaaf guddinni kun akka itti fufuuf cell division hirmaata seelii yeroo yerootti geggeessuudhaani kana jechuun maal jechuudha? The number of cells increase ta'aa deema jechuudha. Kanaaf cell divided gaafa ta'u seeliin lama afur saddeet 16 gara 32 akkatti baay'achaa deemte jechuudha. 32 immoo gara 64tti obbaa isaa deemte jechuudha seeliin. Divided ta'e gaafa jennu one cell is divided into 2, 2 again into 4, 4 into 18, 8 into 16, 16, 32, 64. Continue. So to bigger in size, the number of cells again increase in number of cell. Lakkoofsa seelii dabaluudhaaf jecha. To repair injured or damaged cell. Inni biraan immoo due to some causes sababoota garaagaraatiin seeliin injured ta'uu danda'a jechuudha. Kanaaf seelii injured ta'e kana seelii daa'ee ta'edha. Old enough kan ta'e kana seelii dulloomee fi seelii sababa adda addaatiin balaadhaan miidhamee bakka buusuudhaaf gargaara jechuudha. What are the main divisions of the cell cycle? Cell cycle kutaalee adda addaa qabamu marsaa tokkicha waan jedhu yookiin immoo a continuous process jedhamu category qabaata waan jedhu. So based upon activities dalagaawwan cycle tokko keessatti cycle jechuun marsaa tokkicha. Kanaaf seeliin kun bakka kanaa ka'ee marsaa barbaadamu deebi'ee division isaa bakka kanatti xumuruudhaaf step wise activity step dhaan dalagaman ni jiraatu jechuudha. So a cell cycle is a sequence of event jechuun it need time yeroo fudhata jechuudha. Yeroo murtaa'e keessatti kan ta'udha jechuudha. Maybe time in hour,
maybe time in days or in week or months or in year ta'uu danda'a jechuudha. Waggaa fudhachuu danda'a jechuudha. That takes a long period or a short period of time which takes place in the parent cell. There is a parent cell. A cell to be divided, cellin wal hirmaata cellii geggeessuudhaaf cellin haadhoo jiraachuu qabdi jechuudha. There is a parent cell to start cell division as a means of distributing the genetic material to the daughter cell. Kanaaf, this parent cell, let's say this one is a parent cell. This cell consists the nucleus. In the nucleus there is a genetic material. By duplicating the genetic material, the cell divides the nucleus into two. Again, continually, the cytoplasm or the cell membrane is divided into two to produce two new daughter cells. Cell tokkorra ilmaan haaraa lama cell division the cell divided into two daughter cells. So this one is said to be the parent cell, which give two new cells, what we call daughter cells in the molecule. So you identify that the daughter cell is the parent cell. In the cell cycle, the process by which the parent cell is in a given time divided into two daughter cells is what we call cell cycle in the molecule. Cell division is a sequence of events yookiin ta'ee sequence duraa duubaan seeliin hirmaata geggeessuudhaan warra tokkorraa ilmaan lama adeemsa ittiin argamu. So each cell divided to make two cells, and these two cells then divided again make four daughter cells, and then these four daughter cells again divided to give 8 daughter cells. Jedhee bifa kanaan itti fufee jechaadha. Kanaaf from a single cell tokkorraa from one cell to daughter cells. From these two, again this daughter cell after grows and develop, it give to 4 daughter cells. Daughter cell in afur kulimmoyu again 8 sadde kulimmoyu kuda ja'a bifa kanaan itti fufa jechuudha. The cell cycle is a process that repeats in this way to give daughter cells forever. Taadema jechuudha. Yeroo kamiifuu bifa kanaan itti fufeet seeliin haadhoon seelii biraa bakka obbuusaa itti deemtu jechuudha. This is the nature of living organism. Why? Because living organism in mortality jechuudha. Hin darbu jechuudha. Lubbuudhaan osoo hin darbiin immoo bakka obbuusu jechuudha. Kanaaf adeemsa seelii ittiin bakka obbuusu kun cell cycle jennee waamna jechuudha. The cell and again sanyii ittiin obbaay'isan jechuudha. A system of reproducing itself, a mechanism. Mechanism ittiin seeliin tokko ittiin obbaa'isu, sanyii isaa qomoo isaa ittiin baay'isu yookiin gosa isaa ittiin baay'isu keessaa tokko jechaadha. Cell cycle. The cell cycle is an ordered series of events, ordered jechaadha. Sequentially come jechaadha. At the beginning, the cell going to be grows enough. Cell divided to grows enough to cover each other. Develop grows to cover. Then after it grows, the cell going to be divided to produce the daughter cell. Then the daughter cell again grows, then divided to reproduce. Again, the new daughter cell is grows enough, then divided. Bifa kanaan itti fufa jechaadha. Kanaaf seeliin hin guddatte hirmaata seelii geggeessiti, ilmoon haaraan uumamtes guddatte again divided taate jechaadha. Kanaaf inni kun adeemsi kun cell cycle jennee waamnaan jechaadha. So the cell cycle is the period from the formation of new cell until that cell divides itself. Kanaaf cell cycle jennee kan waamnu a period from the formation of new cell, seeliin haaroo daughter cell uumamturraa ka'ee hanga seeliin divided gootutti jechaadha. Kanaaf growth ammatee dabalatee the new cell is formed. This new cell, the new cell is isheen kun amma parent cell irraa seelii haaraa uumamte, seeliin uumamte kun immoo growth taatee eegda growth taatee immoo reproduce taatee jechaadha yookiin divided into two taatee jechaadha. Kanaaf asii ka'ee amma iddoo kanaatti
time consumed kan ta'uu fi the cell is transformed to daughter cell transformed taatu kuni cell cycle jennee waamnaan jechaadha. So the cell cycle is a period or a time from the formation of new cell to the cell divided to give the daughter cell. Yaanuma jirutti jechaadha. So cell cycle jennee kan waamnu kun diagraamiin kun haala gaariin nu ibsa jechaadha. This diagram explain well. Kanaaf mee diagramii kana bu'uureffannee cell cycle kana asirraa qo'achuu yaalla jechaadha. This diagram or circle represents circle kuni cell cycle tokko. Jalqabni ka'umsi bakka kana jennee waamnu G0 jennee kan waamnu jechuudha. Here is the starting point asii ka'ee jechaadha. The cell before divided, this one is a division period. Keelloon kun this yellow one is a division period. But before divided, the cell is grows enough. Cell ni guddata jechaadha. Akka barbaadu kanaaf ka'umsi as jechaadha. This pointii kanarraa ka'ee the cell is grows, then reproduce DNA multiply godha, then preparation for mitosis for division of qopheessa, then the cell finally divided. Then cycling tokko asitti xumurama jechaadha. By giving two daughter cells. Daughter cell lama kennuudhaan cycling tokko asitti xumurama jechaadha. Erga xumuramee booda ilmaan haaraa uumanis haaluma wal fakkaatuun within similar sequence itti fufu jechaadha. So cell grows, DNA replication, preparation for mitosis or division, again M, the division phase. Kanaafi phase one kana yookiin immoo step one kana hordofeeti in clockwise direction karaa kallattii naannaa yeroo yookiin sa'aatii wajjin bifa wal fakkaatu naannaa jechaadha. Bifa kanaan itti marsaa kana tokkicha xumuru cell cycle jennee waamna jechaadha. This cell cycling kun iddoo waan gurguddoo lamatti qoodna jechaadha. Tokko halluu keelloodhaan kan dibame kun M division jennee waamna jechaadha. There are two main division jennee waamnani. Divisioniin inni tokko an interface jennee waamna. An interface jennee kan waamnu asii ka'aa jechaadha. Starting from this one amma dhufee as ga'utti interface jennee waamna. This is an interface. Harka caalu percentii 90 yeroo cell division cycle kana keessa harka caalu kan fudhatu stage isa jalqabaati jechaadha. An interface jennee kan waamnu jechaadha. Kanaaf sararaa ishii kana duuba kan jiru jechaadha. Kanaaf asii ka'ee haga asii kan dhufu jechaadha. Kana jechuun maal jechuudha? An interface which include grows of keessaa qaba. The growth phase grows jennu of keessaa qaba. Phase inni lammaffaan immoo DNA replication phase inni biraan immoo the preparation for division jennee kan waamnu qaba jechaadha. Kanaaf again interface kun gap one, the cell growth phase, the synthesize phase. Why? Because if synthesize jenna, the DNA is replicate or multiply itself, that reproduce itself. Because of that, it is synthesize phase, S phase. Then after the DNA replicate, the cell is prepare itself for mitosis or division. Division is of copies. Yeroon kun immoo G2 yookiin immoo gap 2 second gap jennee waamna jechuudha. So interface 3 phases jennee waamnani. Guutummaa interface kun percentii 90 cell division keessaa kan qooddatu ta'a. Gap 1 G1 yookiin immoo first phase of interface keessatti maaltu ta'a waan jedhu kan ilaalla jechuudha. In the first phase of interface is a resting phase. Yeroo seeliin itti boqonnaa argatu jechuudha. The cell take rest. During this stage, the cell is quite active metabolically. As you know, metabolism is all the physiological activity.
catabolism and anabolism qabata jechaadha. The chemical reactions will take place inside the cell keessatti kan gaggeeffamu hunda jechaadha. So kan itti aanu DNA replicate gochuudhaaf grows dabaluudhaaf waan adeemuuf metabolic activity isaa high ta'a jechaadha. Why? Because it is on the growth stage itti darbuudhaaf waan jiruuf gara growth stage itti shift gochuudhaaf waan deemuuf jechaadha. Which accumulate the building blocks of chromosomal DNA. Accumulate why? Because it multiplies DNA by so that they want it. Accumulate building blocks. Accumulate with the that means the phosphate group, the 5 carbon sugar, and the nitrogen base. You don't accumulate it to build up to each other. Why? Because it replicates or multiplies the DNA. DNA is a child level of DNA. So associated proteins, histone protein, to store sufficient energy, reserve, and complete the task of replicating each chromosome in the nucleus. Nucleus is a chromosome replicate what you have, duplicate what you have, you can double what you have, so during this season is a preparation. Phase in the organization. So the cell membrane also increase during this season. Season cell membrane in large. The cell is large. That means the cell increase in size. Size in cell double damage. Number of organelles increase again. The course organelloda need double. Here the S phase, the second phase of an interphase, is the synthesize phase. In the synthesize phase, the DNA multiply itself, a stage in which DNA replicate, which proceed to form identical pairs of DNA molecule, what we call sister chromatids. Chromosome into one chromosome into sister chromatid copy of itself these two said to be sister chromatids in the one nature, which is a copy of each other. Again, the other one is again copy itself. Sister chromatids are formed. What we call sister chromatids. Copy of itself of biased nature. Cell into chromosome bira ishee fakkaattu uumti jechaadha. Isheen kun warri wal fakkaatu kun lamaan maal jennee waamnaan sister chromatids jennee waamna. These sister chromatids are identical each other. Isaan kun immoo identical jechaadha. Baay'ee kan wal fakkaatan jechaadha. Amala tokko kan qabanii fi kaaraakterii tokko determine godhu jechaadha. Daughter cell keessatti gaafa darban haadhoorraa gara ilmaanitti gaafa darbanii kan warri qabu dabarsu jechaadha. Fakkeenyaaf blade type ta'uu danda'a. Skin color ta'uu danda'a jechaadha. Ear shape ta'uu danda'a jechaadha. Nose shape ta'uu danda'a jechaadha. Boca funyaan keenyaa ta'uu danda'a. Boca gurra keenyaa ta'uu danda'a. Haala ilkaan keenyaa ta'uu danda'a. Haala fuula keenyaa ta'uu danda'a. Rifeensi mataa keenyaa ta'uu danda'a. Warra irraa gara ilmaanitti transmit care godhu jechaadha. Kanaaf kan ofii isaa qabu kromozoomii dura warra keessa jiru sana baay'isee transmit gochuudhaaf qopheessa jechaadha. In this phase, the centrosome duplicates and the centriole develops to help organized cell division. The centrosome duplicates. Centrosome duplicated jechaadha. There are centrosomes an organelle which help for cell division in kan gargaaran jechaadha. Organelle cell keessatti argamu and the centriole develops to help organize cell division. Duplicate gochuudhaaf centrosome duplicate and the centriole develop to help organize the cell division. G2 phase gap 2 jennee kan waamnu jechaadha. Kanaaf interphase keessatti stage sanumaa yookiin isa sadaffaa jechaadha. The third stage of an interphase is gap 2.
Nijal Kabas, you remember that G1 S phase and the third one is G2 phase. Second gap. Maqaan isaa second gap jedhamu malee interface keessatti stages sadaffaa jechuudha. Kana jechuun at the beginning there is G1, then the next one is S, then G2 ta'a jechuudha. Gap. Kanaaf isa xumuraati jechuudha yookiin the last stage of an interface in this stage where the cell replenishes its energy store and synthesizes protein necessary for chromosome. Necessary kan ta'u protein synthesize yeroo itti godhan jechuudha. So which manipulation and the movement some cells organelles are duplicated itself. Organelloonni tokko tokkollee duplicated ta'uu jechuudha. Why? Because seelii tokkichatu gara seelii lamaatti qoodamuudhaaf deemu waan ta'eef organelloonni jiranii duplicated of godhanii seelii tokkorraa seelii guutuu taate lama uumuudhaaf jechuudha. So organelliin seelii keessatti jiran again duplicated itself ta'uu jechuudha. Not only the chromosome qofa jechuudha. During this stage isa xumuraa kana interface stage irratti the cells may continue growing. The cells make the final preparation before entering its mitotic phase. Mitotic phase is a division phase. Cell cycle keessatti stage isa lammaffaati jechuudha yookiin immoo divisionii guddaa isa lammaffaa jechuudha. Kanaaf in the cell cycle we have interphase and interphase plus the division phase isaan kun iddoo tokkotti what we call cell cycle hamma ammaatti kan ilaalle an interphase kutaa sadiitti qoodnee ilaallee jirra jechaadha. Then interphasein guutummaatti erga xumuramee booda the cell enters the division gara seeliin tokko iddoo lamatti qoodamtee the cell is divided into two to give two daughter cell kennuutti adeema jechuudha. The cell division. That means the second division of the cell cycle. Cell cycle keessa division isa lammaffaa what we call M phase jennee kan waamnu jechuudha. The 10% yeroon inni fudhatu guutummaa keessaa percentii 10 kan fudhatu jechuudha. This one is an M phase. Kanaaf kuni what we call interphase jennee kan waamnu jechuudha. Interphase G1, S phase and G2 jennee kan waamnu jechuudha. Amma xiyyeeffannoon keenya as hanga kanaatti the cell is prepared itself, the chromosome is duplicated, the cell is grows enough and the organelles again duplicated and the cell membrane is grows and the cell is get bigger. Cellin haga barbaadamu guddate jechuudha. Kana jechuun maal jechuudha? It is enough to divide it. Cell division geggeessuudhaaf qophiidha jechuudha. So which intercell division? Gara cell division itti gaafa dhufu at the beginning here let's say this one is the cell. This is an animal cell. Cell bineensotaadha jennu. Why? Because animal cell is spherical. This is the genetic material. Genetic material in duplicated taate jechuudha. That means the sister chromatids formed in the nucleus. Then after the sister chromatids formed in the nucleus is disappear. Nucleus kun imbadde jechuudha. Yookiin immoo breakdown taate jechuudha. This is what we call karyokinesis. Karyokinesis means the division of the nucleus, nuclear division. And have cell division, which is start with the division of the nucleus. The nucleus is disappear or the nucleus is divided. Then the mitosis or M stage followed by cytoplasmic division. After the division of the nucleus, the sister chromatids are separated into two. They are categorized into two. Garee lamaatti of hiruu jechaadha. Two which is shift or pulled to the opposite. Shift
walakkaan isaa gara poolii tokkotti, walakkaan isaanii immoo gara poolii tokkotti dhufu jechaadha. Yeroo kana the cell membrane is grow inward. Cell membrane gara keessaatti guddachaa dhufuudhaan seeliin kun iddoo lamatti gargar baateet ilmoo haaraa lama kenniti jechaadha. Again, the nucleus is reappear. Nucleus irra deebi'amtee uumamti. Cytoplasmaan cabe kun deebi'ee ijaarameet reappear ta'a jechaadha. Kanaaf from one cell two daughter cells are produced ta'u jechaadha yookiin formed ta'u jechaadha. These two daughter cells are identical ta'anii kan wal fakkaatan qabanii equal number of chromosome qabaatu jechaadha. With parent cell. Isheen kun 2n number of chromosome qabdi. Against the daughter cells 2n number of chromosome. Each daughter cell consists 2n number of chromosome. For example, if this one is 23 pairs of chromosome, 23 pair of chromosome, human cell, cell in a 23 pairs. Again, the daughter cells consists 23 pairs of chromosome. Again, this one is contain 23 pair of chromosome. Pairii 23 ni qabatti jechaadha. Daughter cell kuni. Kanaaf jalqaba cell division karyokinesis tu gaggeeffamee jira. After interphase in edda xumuramee booda gap 2tti aanee kan dhufu the gap 2 is followed by karyokinesis. After karyokinesis, there is cytokinesis. That means the division of cytoplasm. Then finally, at the end of the cytokinesis, two identical daughter cells are formed. These daughter cells are identical. Maal jechuudha identical kan jennu kuni similar in character. Characterii wal fakkaataa kan qabu the same number of chromosomes. Each chromosomes are identical, the same kan ta'e qabaatu jechuudha. Each daughter cells grow and start the cycle. Again, after the daughter cells are formed, isaan kun immoo parent ta'uu adeemu jechuudha. Then first stay in the interphase. First resting at G1, then replicates the DNA, then the cell grows enough. After the cell grows enough, the cell going to be enter mitosis or the cell division. That means karyokinesis, which is followed by cytokinesis, two daughter cells. So, G1 keessatti the main activity performed in G1 gap 1 of interphase keessatti kan ta'u growth phase jennee waamna jechuudha. Kanaaf termii tokkoon yookiin immoo jecha tokkoon identify gaafa goonu yookaan represent gaafa goonu G1 growth phase jennee waamna jechuudha. This G1 is the growth phase of an interphase. S phase kan jennu shortly DNA synthesis phase. G2 phase kan jennu immoo simply the growth and the preparation for cell division. The cell grows enough and prepare for mitosis. Then finally M phase mitosis jennee waamna jechuudha. Each daughter cell grow and starts the cycle the mother cell has undergone. Here, the cell cycle in general and the cell division has an internal controlling system, an internal controlling system that enables to follow regular pattern. Before regular pattern, one cell divided into two undergo cell division to give two daughter cell. These two daughter cells again undergo cell division to give four daughter cells. These four daughter cells again undergo cell division to give 8 daughter cells. Cell division tokko lama afur saddeet kudha jaha bifa kanaan itti fufaa jechuudha. Kanaaf patternii wal fakkaatii fi regular ta'anii itti fufaa jechuudha. Inni kun immoo under control jechuudha. An internal control bifa ta'een kan inni itti fufaa jechuudha. If such regular system
fails to work properly, inni kun iddoota irratti yoo mufate if system fails, the cell excessively divided. Seeliin kun excessively akka malee baay'achaa deema jechaadha. Inni kun immoo termii biology what we call cell madness jennee waamna jechaadha. This cell madness is said to be cancer cell development jennee waamna jechaadha. So cancer mean as a result of a failure in controlling system, the cell extensively multiply itself jechuudha. Kanaaf bifa control hin taaneen lakkoofsi seelii akka malee yoo deemachaa deemee jechuudha simply cancer cell jechuun. Here cancer cells do not respond normally. Kanaaf out of control baay'ee jechaadha. Not respond to internal controlling system. Enough responding to jechaadha. Out of control baay'ee jechaadha yookiin to'annaa alataa. They divided in an unregulated manner. Yookiin to'annoo malee regulated bifan taaneen is invade other tissues. Akka malee baay'achaa gaafa deemu seeliin biraa. For example, if the blood cell is attacked or fail within internal controlling system, seelii dhiigaa baay'isu kun gaafa miidhamu yookiin immoo fail gaafa ta'u seelii narbii yookiin seelii maashaa, seelii lafee, seelota biroo jechaadha qaama keessa jiru biraa invade gochaa deema yookiin weeraraa deema jechaadha. Kanaaf inni kun seelii isa biraa irratti illee dhiibbaa fida jechuudha. So the cancer start when out of controlling over the cell division and cell growth to be fail down ta'a jechaadha. Guddinni seelii fail ta'a jechaadha yookiin to'annoo alabaa jechuudha. So cancer occurs in the absence of growth factors allowing a cell to divide continually at every high density at the expense of other normal cells. Kanaaf seelota warra biraa dhabamsiisa. Seelonni warri cancerous ta'an kun yookiin immoo kanseriidhaan affected ta'an kun immoo akka malee baay'achaa lakkoofsa seelota warra biroo diminish gochaa yookiin dhabamsiisaa deemu jechaadha. Kanaaf seelota biroo expense gochaa deemu jechuudha. These cancer cells can have a number of problems. Kanaaf walumaa gala cancer seeliin kun problemii hedduu yookiin rakkoo waan hedduu cell division kana keessatti uumuu danda'u jechuudha. Inni tokko they may not be able to communicate with healthy cells. Cell to cell signaling wanti jedhamu jira jechaadha. Maaliif seelonni wal dubbisuudhaan activity performed kan ta'u cellular sadarkaa seeliitti kan gaggeeffamu living activity yookiin dalagaa sirna lubbuu kamuu. Kanaaf seeliin inni tokko immoo seelii isa biraa wajjin cell to cell signal yookiin wal quunnamuudhaan waliin kan dalagan jechaadha. Fakkeenyaaf qaamoleen miiraa sirna narvii wiirtuu wajjin sammuu spinal cord wajjin ta'uudhaan so out of control gaafa ba'anii cell to cell communication fail ta'a jechuudha. The other one is they may not be able to carry out normal cell function kennuu dadhabu jechaadha. Ergama mataa isaaniitti kenname sana raawwachuu dhabu. The other one is they may be not securely anchor themselves like other cells do. Walitti hidhamuudhaan dalagaa waan seelii biroo anchored ta'uudhaan yookiin walitti hidhamuudhaan dalagaan isaan kennan ni xiqqaadha. Which can make them more likely to travel somewhere and spread to other parts of the body. Kanaaf iddoota irraa darbuudhaan bakka isaanii gadhiisanii iddoo biraatti spread ta'uudhaan faffaca'uudhaan qaama keessa qaama isa biraa irratti miidhaa geessisuu jalqabu jechuudha. Inni biraa there is also a multicellular organism when a huge number of cells which initially start with single cell are few cells and become multicellular by repeated cell division. Bifa kanaan cell division yeroo gaggeeffamaa deemu qaama weeraruun invading the cell ta'a dhufa jechuudha. As it is stated in cell theory, the new cells arise from pre-existing cells by cell division. Kanaaf seeliin haaraa kan uumamtu akkuma barnoota keessan kutaa 9 waa'ee seelii barattan keessatti Rudolf Virchow cell theory abbaa qabxii 5 postulated gaafa godhu yookiin gaafa lafa kaa'u achi keessaa tokko
seeliin eessaa dhufte eessa jedhuu fi from pre-existing cell seeliin dura turte irraa akka dhufte nu ibsa jechaadha. Kanaaf this fundamental principle known as the cell doctrine jennee waamna jechaadha. Principle kun the cell doctrine jennee waamna was originally postulated by Rudolf Virchow cytologist jechaadha, and it is provides the basis for the continuity of life. Life in ittifufaadha. Why? Because the cell, before the cell going to be mortal or damaged, replace itself by cell division. So the generation is next due to the cell, new cells arise from pre-existing cell. Characteristic kabuni transmitted gocha. Deebiin immoo darba jechaadha. Barnoota har'aaf qabadhee isin dhiyaadhe asuma irratti xumuree jira. Barnoota keenya qabxii ittaanu yookiin immoo mata duree ittaanu seel diviizhinii jalatti seel diviizhiniin kun akaakuu lamatu jiru jechuudha. Somatic cell division kan jennuu fi gametic cell division kan jennutu jira. Kanaaf barnoota keenya paartii lammaffaa keessatti mitosis cell division mata duree jedhuun akaakuu somatic cell divisionii akka ta'e qabadhee viidiyoo ittaanu keessatti isiniif dhiyaadha. Haganattuu nagaan tura jecha komentii yoo qabaattan komentii booksii keessatti barreessuu dagatinaa. Hiriyoonni keessan barnoota kana hordofanii barnoota dabalataatiin beekumsa isaanii gama baayoloojiin qaban akka gabbifataniif laayik sheer gochuudhaanii hordoftoota chaanaalii kanaa akka ta'an akka taasiftan jecha taankiseloot hanga barnootaan ittaanuu wal agarruutti nagaan tura.